eenyuyyuun ilaalin kaayyoo kan kee malee barri gingilchaa jira ilaa yoo sii galee. Kan dadhabbii keetti bishaan naqaa jiru rabbi qulqulleessaa jira hubatteettaa tiru. Dhiira sabaaf loltu ni abdata biyyi isheen ololtu immoo bitamtuu abiyyi. Inni harka laatu fakkeessa dhaabba'e inni lubbuu laatu dhugaa faarsaa ta'e. Bitamtuun abiyyi bitamtuun alagaa harka laattatu silaa seessa dhaqaa. Bitamee dhufuyyuu nu diiguu dadhabe kanaaf galuu malee boolla lixu dhabe. Lugni golaa baate ergamtoonni jaraa ishee naqan beekne bitamtuu haadha garaa. Inni qabsoo ba'e falma hin lakkisu bitamaa naa galu silaas galuun dhiisu. Ati immoo irraafamin erga jiruu kee dhabde qabsoo haqaaf jettee gadhee bottee agabde. Haqa qabattee jennaan gaaf tokko numa moota ati cimii dhaabadhu waa'ee namaa maal goota. Of ta'ii dhaabadhu dhimma sabaa irratti qeeqa keetti roobsi yaada dabaa irratti. Gartee biran tarii farra warraaqsichaa jireenya keetti dhabde hubadhu qabsichaa. Farri warraaqsaadhaa utuu dalagamu gartee biran tarii sirraan eegamu. Atis qooda qabda akeekicha tiksuu saba keef dhaabachuu impaayera jiksuu. Sirra ga'een gufatiin qabsoon jaallan kaleessaa gartee biran tariin ololtuu qabsoo keessaa. Gufuu kaayyoo keetii gaadii kaayyoo keetii atuu beekta waan gootu ayyaana laallattuu ishee siifachi lootu. Ishee dhugaa caalaa garaa ishee jaalattu yoomiyyuu namaniin ayyaana laallattu. Ishee sadoo dhuunfaaf dhugaa namaa awwaaltu. Ishee garaaf jettee kaayyoo ishee wallaaltu. Ishee haadha hiyyeessaa guyyuudhaan boosistu. Ishee dhala namaa qawweedhaan doorsistu. Ishee haadha hiyyeessaa horiidhaan adabdu. Biyyaaf otuu hin taane garaadhaaf dadhabdu. Ishee garaa malee gatii dhugaan beekne fedhii dhuunfaa malee fedhii sabaan eegne. Warra akkasii ilaaltee haamilees hin bu'in ati immoo jabaadhu garaadhaaf hin du'in. Kaayyoof amanami uummata keef yaadi kaayyootti cichoomi diinota kee gaadi. Kaayyicha utubii qabsoo sabaaf dhimmi firaaf garaa laafi diinaf ta'i summi. Naamumsa loltummaa gonfadhu itichi ayyaana laallatiin kaayyichatti cichi. Haamilee qabaadhu waan naannoftuu beeki hawaasa keessatti duudhaaf safuu eegi. Gorsa kiyya kana hojiirra naaf oolchi lafa dansaa oli maqaa dhaabaa tolchi. Murtee jallaan laatiin ilaalte yeroo faalaa dhugaa mararfadhu waan hundumaa caalaa. Dhugaa kalsaa dhabee abbaan dhugaan gaddin rakkinni ilaalcha darbee sirraan maddin. Yaada tiyya tana hojiitti jijjiiri kaayyoo galmaan ga'uuf xurreerra hiriiri. Hundaafuu jabaadhu dhimmichi dhimma kee baalli haa harca'u jabaadha jirmi kee.